بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota fi akkasumas daawwattoota peejii Gaaddisa Islaamaa hunduma keessanuu kan bahaadhee kaabaa kibbaa guutuu addunyaa keessa jirtan, bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni rabbii isinirratti haa jiraatu jecha, insha Allahu ta'ala sagantaa teenyaa tan halkan kana yeroo hundaa'uu deemtu tan arkaana imaana irraa wal barsiifachaadhaa jirru eegaluudhaaf insha Allahu ta'ala toora irratti argamna. Akka hanga dhuma sagantaa tanaatti nu faana turtan asumaan isin gaafachaati kara sagantaa teenyaa ceena. Sagantaa dabarte keessatti akkuma beekamu maleeykota hanga tokko wajjin laallee turre, isaanitti amanuu akka qabnus waliif himne, akkasumas maleekaa jechuun maal akka taate wal barsiifannee turre. Arallee insha Allahu ta'ala waamuma maleekaa kana keessa osoo hin baane waan takka takka ta wal barsiifachuu qabnutu jira. Maleekaan maali yookaan eenyu jecha jiruuf, maleekaan obboleeyyan kiyyaa gabroota rabbiitiin uumaa akka keenyaati. Waan takka illee waan rabbiin dandeessise malee waan danda'an hin qaban. Nama dararuu fi nama fayyaduu keessattis tun hojii isaaniitii miti, hojii rabbiitiin, waan rabbiin isaan dandeessise qofa isaan danda'an jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala maleeykonni kun maal akka ta'e har'aas hanga tokko rabbii keenyaan taate hojii ilaalla. Hanga dhuma sagantaa tanaatti nafaana turaa isiniin jechaatiin karaa sagantaa irraa ce'a. Dheengadda dhuma irratti akkuma walii himnee addaan baanetti maleekaa uumaadhaan gurguddoo akka taates wal yaadachiifnee turre, walaakin bakka tanarra dhaabne. Maleekaan uumaan isaanii akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hundaa'uu rabbiin shaklii adda addaatiin uuma, waa hundaa'uu rabbiin bifa bifaan uuma. Akkasuma maleekaa ammoo irra gurguddoo uumaa godhee rabbiin subhaanahu wa ta'ala uume. Waa'ee guddina maleekota hangana hanga sijaamee wanni wasafamu takka illee nu hin jirtu. Maleekaan waan hanganaati yookaan waan akkasiiti yookaan nama yookaan akkanaa yookaan akkasii jaamee wanni wasafamuu hin jiru. Namni wasfii isaanii beekus hin jiru. Yoo waan adillaan hadiisa quraana irraa ittiin nutti hin gadhufte taate malee akkanuma lafaa kaanee maleekaan takkanaati maleekaan takkasiiti jechuun nuuf hin baqqa'u. Akka jecha nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam yoo maleekaa tokko arshiidhaaf rabbii baadhatee ittiin dhaabbatu irraa yoo nu wasafu, arraan tana hayyamni naa godhamee jira maleekaa arshii rahmaan baadhatee dhaabbatuun waa'ee isaa isinii himuu irraa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Duboo yeroo waa'ee maleekicha sanii himan ceekuu isaa tanaa fi gurra isaa, qaccee gurra isaa kanaa fi ceekuu isaa tana jidduu allaattiin barartuu amna amata 700 akka barartuu nuuf himanii turan. Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah, amna amata 700 ceekuu isaa tanaa fi qaccee gurra isaa jidduu maleekaan akka barartuu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nu barsiisanii turan jechuudha. Kana obboleeyyan kiyya guddina maleekaan qabdu nama barsiisa. Kan mataan isaa arshii rahmaan jala jiru miilli isaa torban dachii jala jira jenammas nabiin keenya nagaa rahmaan irratti haa jiraatu. Waa'ee Jibriil taanaanis ayyoo Aishaan rabbi irraa jaalatu gaafattee turte. Yeroo gaafataman keessa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan jaan, Jibriil yeroo lama suuraa inni ittiin uumameen akka harkannuuf himaniiti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam isaa guddina irraa samii fi dachii jidduu guutee gabbuun harkee jan halkan leelatul miiraajii fi akkaan as dura isin himee turetti leelatul israa wal miiraajii fi guyyaa godee hiraatti waa itti fidee iqraa jeen. Guyyaa lamaan kana qofa nabiin keenya Jibriil suuraa rabbiin itti uumeen harkan jechuudha. Kana achitti maleekaa namni tokkolleen arkuu hin danda'u suuraa rabbiin ittiin uume sanitti yoo bifa jijjiirratanii itti dhufan malee jechuudha. Akkasumatti guddina maleekota kanarraa gooblaan isaanii lakkoofsa baay'ee qabaachuudha. Gooblaa lakkoofsa baay'ee qabaachuu isaaniiti. Maleekota kanarraa warreen gooblaa tokko qofa qabuutu jira. Akkasumatti nama gooblaa lamaa fi akkas qabuu jira. Nama gooblaa sadii fi afur qabuu jira. Nama hoggaan isiniin jiru maleekaa jechuma kooti, obboleeyyan kiyya, namaa miti. Maleekaan maleekaadha, namni anaafis. Maleekota irraa warra gooblaa tokkoo fi lama qabuu jira. Warra gooblaa sadii fi afur qabuu jira. Warra gooblaa sanii ol caalaa hedduu qabuutu jira. Akka rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessan nuuf himu, alhamdulillahi faatiri samaawaati wal ardi jaa'ilil malaa'ikati rusulan ulii ajnihatin mathnaa wa thulaatha wa rubaa يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. أكن ربي سبحانه وتعالى قل قل لا ربي دچي في سمي أمي خملائكا إرقا قلتي إرقولي إساتي في إسا جدو أكا إسان إرقا تاني في يخاهو بكت إرقا شوف دتو خملائكا إرقولي إسا قلتي أمتي ربي قل قل لا ملائكون سنو ورين قولا تكو في لما Warra goblaa tokko tokko qabuu jira, warra goblaa lama lama qabuu jira, warra sadi sadi qabuu jira, warra goblaa afur afur qabuu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa uumu keessatti abbaa fedheef waan fedhe idaa akka fedhetti idaaf rabbii waa hunda irrattuu kan dandeettii qabudha. Akkana maleekota irraa warra goblaa lama akkasumas tokko akkasuma goblaa sadi afur akkana qabuutu jira jechuudha. Malikul waahi Jibriil kan waahii gartee nabiyyootaa fi ergama ergamtoota rabbiitii fi rabbi jidduu ergaadhaan deemu saahibni waahiidhaan Jibriil ammoo goblaa 600 qaba. Obboleeyyan kiyya goblaa 600 guutuudha qaba Jibriil. Akka nabiin keenya hadiisa Abdullah ibn Mas'uud odeessu keessatti kana jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Jibriil lahu 600 janaa. Jibriil nabiin keenya isaa goblaa 600 guutuu qabu harkanii jiran. Jibriil goblaa 600 qaba. Wal malaa'ikatu mutafaawituuna fil khalqi wal miqdaar. Qadrii keessattis maleekonni ol dhaban, akkasumatti uumaa keessatti illee maleekonni ol dhaban. Akkuma magarra kana warreen goblaa tokko qabuu jiranneemi Jibriil ammoo goblaa 600 akka qabu ammoo olii himne jechuudha obboleeyyan kiyya. Akkasumatti warra goblaan isaanii lakkoofsa hedduudhaan beekamuutu jira, warra dhaabbataanis akkaan dhedheerootu jira. Maleekonni rabbii jechuun uumaadhaa fi dandeettii keessatti wal dhaban jechuudha. Wamaa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum akkana jaa Jibriil. وقال في جبريل إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. أكز جابر خنجتشا إرقما خبجمادات قرآن جتش ربي قلتي سبحانه وتعالى جتش ربي تو إساتي وجين واسطة جبريلين غير نبي محمد قبو فمي. أكسمتي جبريلين سنو خاكان جبين قبو ربي سبحانه وتعالى أبا عرشيدا برتم خاكان أمنا ما في خبجما ألفورا ما في جبا خنته چورا. أي له مكانته ومنزلته الرفيعة عند الله. درجان الفورم تورافي أكسمت درجان قدر ربي برتي جبريل افتاتورا. وأفضل الملائكة هم الذين شهدوا غزوة بدر. ملائكة الراخمت الرا صدركا قبو خاو خمت جعلمي أكان قبو إن ملائكة قيار لبدر بواني سابت تاوجين لبدر رتير ماتني لبنسن إسانيتم ملائكة اندراه جعلمي قبام. فقال ما تا ما أكسم حيث جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. جبريل قياتك قرى نبي خينان رفينا قرى من رتي أجرات وانجي النبي خينان ميسن من أفضل المسلمين الرجال مسلم توتا اسم برتي خميجي قافتهم. فقال نبي كين صلى الله عليه وسلم فقال ما تعدون أهل بدر فيكم ما ور بدرين ما كمتي سابدني جي النبي خين قافته جبريل ور بدري دولي قلسن نما كمتي سابدن جنان من أفضل المسلمين الرجال مسلمين لكون جن نبي كين وقاخنا جبريل سوانجن. وكذلك من شهد بدرا من الملائكة ملائكة راه الله خاكان صدركا قبن خجال مي قبن ورر بدر قبتي رماتني مسلم توتا وجين بدر لولنسن إساني تو أكا ملائكة خيسا صدركان ساني الفورم تورجين نبي خين جبريل نجارة من الرت أجرات إسان لچورتو يچودا. أكنا ملائكة الرجال ورر بدر دقه من توتا وجين لولنسن akkasumatti obboleeyyan kiyya mumintoonni ni amana. Malaayikaan tun rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa bareedduudhaan isaan uume jechuun namni muslimaa hundinuu ni amana. Kun dhugaadhaas rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa bareedduudhaa fi suuraa kabajamtuudhaan uume malaayikota isaa jechuudha. فقد قال الله في جبريل علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. أكس جابر نبي محمد نبرسيسه خاكان ونقبو خونسا كان جبدودا جبريل بانيت خاكان لال يروي جلالا خاكان بريدو yeroo akka jallaalan kaakkaan bareedu kan uumaan isaallee walqixa kaakkaan bareedu jan zuu mirratiin jechuun ey zuu manzarin hasan akkas janin kalaalchisaa akkaan bareedu kayoolaalan akkaan bareedu. وقال قتادة ذو خلق طويل ذو خلق طويل خوما سالنا كان سمي خيسا يتورا يچودا حسن الوجه حسن المنظر خلالچي سالنا كان بريدادا اكن جدو وقيل ذو مرة جچون اي ذو قوة كان الناس قبو يچورا جبريل جچون بريدنا سكان قبا ديرنا سكان قبا هن اللي كان قبا اكن وصف الملائكة وقد تقرر عند الناس وصف الملائكة بالجمال ilma namaa kanaa yoo kalaaltu taate bara akka malaayikaa bareeddii jaan intala takka tatti tolte khajaalate tokko maal jaan akka malaayikaa bareeddi yookaan akka jinnii bareeddi jaan an jinnii isii bareeddu jinnii yoom takka agarte akka jinnii bareeddii jaabar ammoo nama bareedu tokkos maal jaan akka malaayikaa bareeda akka malaayikaa bareeddi jaan asirratti herregaa nuu ta'uu maa qaala Allahu an lisaan niswa fi nabiyyi Yusuf alayhi salaam waa'ee gaafa nabi Yusuf dubartoonni guyyaa harka birraa jiran san Zuleykhaan waan cicciranitti kaniteetti hoggaa isaan isii hamachuu eegalan jaartiin mootii keenyaa gabricha isiirra Akka zinaatti dalagu barbaadde wayitu waa hongoytee janii waan takka takka gizee janii maal goote waan isaan jedhan dubartoota kan ta'e isaan akkasitti deela galchitee keeysee Yuusuf irra gabbaafte tolchitee bareechitee maal jan dubartoonni falammaa ra'aynahu akbarnahu waqaxxaana aydiyahunna waqulna haasha lillah maal jan maa haazaa basharan in haazaa illaa malakun kariim maa haazaa bashar in haazaa illaa malakun kariim kun maleekuma rabbiiti malee waa namaa miti janiin du'a Yuusuf baananii nama akkana bareeduu nama akkana dasjuu nama akkana shaajuu nuti takkaa hin agarre kun maleekaadha malee waa namaa miti janiin jechuu Yuusufiin akkana nama bareeduu maleekaadha fakkeessa ilmi namaatu kun maal si garsiisa maleekatti nama bareedu bar maleeka fakkaata bar maleeka fakka kana jechuun maleekaatu akkaan bareedu jechuudha nama barsiisa obboleessa kiyya obboleettiiti akkaan bareedan jechuu maleekaan akkaan bareedan jechuudha akkaan bareedan hayyee akkasii miti hayyee maleekaan ilma namaa fakkaatti jechuu irratti maleekaan nama ni fakkaatti jechuu irratti ragaan hin jiru obboleeyyan kiyya maleekaan nama fakkaatti bifa keeysatti akkasumatti uumaa keeysatti ilma namaa fakkaatti jechuu irratti ragaan tokkolleen hin jiru maleekaas rabbiin bifa biraatti uume ilma namaallee bifa biraatti uume jinniillee bifa addaatiin uume beeyladaallee bifa addaatiin uume waan hundaa'u rabbiin subhaana wa ta'aalaa bifa isiidhaan maltuun uume bifti isiidhaa waa hundaa'u wal dhabdi jechuudha maleekaan yoo fakkeenya fudhannee dubartiin qabdu dhiira hin qabdu naafi isin dhiira qabna dubartoota qabna akkasumatti bifti teenya akka jiru wal fakkaatti rabbii waa xiqquma xiqqoo akkana adda numeeyse kaan diimeysee kaan gurraachomsee kaan ol dheereysee kaan gabaabsee kaan bareechee kaan fokkisee wooma takka akkanatti adda numeeyse malee olaalte guutuun namaa kun wal fakkaata gurraachaa fi adiilleen maleekaan ammoo ilma namaa hin fakkaattu maleekaan ilma namaa hin fakkaattu garuu wanni asirraa dhugoomsuu qabnu waan nabiin keenya nu himan sallallahu alaihi wasallam dhugoomsuudha qabna nabiin keenya akkana jedhan waraitu jibriila فإذا أقرب من رأيت به شبها دمية بن خليفة كان جن جبريل قيا توكو إسا سورة نماتين ديمون أركي سورة نماتين ندفع جبريل جبريل سورة نما فكاتين ندفع نمني أكان إسا وجي والفكات وخاوخ أكان إسا دياتو فكي خيستين دهيا ابن خليفة داتي جنبين كينيا صلى الله عليه وسلم جبريل دوم قيا لما نبي خينيا صلى الله عليه وسلم بفم ربي نتيومين تروف النجرامين قيا مو بفنماتين تروفتنا دهيا ابن خليفة فكاتين تروفه دياب بن خليفة رفقات ترفه وتشبيهه بالصحابي دياب بن خليفة إما أن يكون ديته يشبه جبريل في صورته الحقيقية أو يشبهه عندما يكون جبريل في صورة بشر تري دياب بن خليفة رأسابتي شخنا النبي كان صلى الله عليه وسلم جبريل فكيسون جبريل يرو غرتيل من ما ديبو سني سفكات شوتو ملام يخاو سورما إسات حقيقة سنينو إسا فكاچو ملا خنا نبي خينياتو نوي صلى الله عليه وسلم غيا غرتي سورة نماتي ترفسن ديام خليفة دا فكاتي رفو إساني يچودا خخرايچي ملائكان جبريل فكاتي أبلو فكاتي أبلو فكاتي ديرا دوبرتي وانا كنا هنجان جچودا بوليان كيا وانا كنا هنجان وانا كنا هنجان جچودا هايم الملائكة ملائكة صفة سديتو جرب بليان كي يتنافي سنين قبل صفة سدي قبل ملائكان صفة سدي تنافي سنين قبل ملائكة ربي سبحانه وتعالى خنف صفتي سديان سن توقو تكلم ملائكة راين ديون للأماس تنسان التنماس المنمار را التنفو من جتشودا لا يوصفون بالذكورة أو الأنوثة دبرتي سياما ديراني سياما ملائكان تربي تو كنا ولا يأكلون ولا يشربون ياتني سندقا ولا يتناكهون ني سنفورا ني سندلن ولا يملون ولا يتعبون ني سنددبا ويتكلموا وجي وجتن كيستي فنا هنقبن جچودا انا في سني فنا ني ددبنا ني بيلوينا ني نيانا ني دوينا ني فونا ني ورا إسان كان هنداو هنقبن جچودا akkasumatti ammallee isaan fa'uun manzuu shahawa rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhii jaamu guutuu guututti isaan keessaa fuudhee jira lizaalika laa tashtahii anfusuhum الطعام والشراب أو النكاح kanaaf lubbuun isaanii nyaata dhugaatii akkasumas fuudhaa heeruma hin feetu lubbuun isaanii jechuudha anaaf isin yoo an ittiin fuudhu dhabnellee ah jechaatume ana aadaadha jechuun awoo guyyaa tokko dhiironumaan fuudha osoo hin duune guyyuma tokko fuudhee dhiiroo jaartii akka ilmoo akka hiriyaa tiyyaatti ilmoo tiyyeeyyaamee dhungaddeen waan ergadhaa jechaa deemtaa baran isaan kana hundaa hin qaban ati immoo jiruu tee guutuu guyyaa tokko mana bareedaanumaan jaaradhaatti aadaa deemta guyyaa tokko fuudheenumaan dhalaatti aadaa deemta laata guyyaa tokko akka namaa nyaata bareedaa nyaadheenumaan dhugaatteeti aadaa deemta isaan kana hundaa hin qaban jechuudha hin qaban jechuu ati yoo qabaates dabalata barbaadda yoo dhabdes ni barbaadda isaan kana hundaa hin qaban dubartiin qaban dhiiran qaban Akka gariin gartee mushriktoota وصف المشركون الملائكة بأنهم إناث فقالوا لهم بنات الله. غري مشركتوتا ملائكاتنا دبرتوتا جني وصفا دير اللين جنين دبرتير جني وصفا دبرتوتا جني ملائكة وصفا دبو ملائكان دبر ربيتي جنيتي ملائكة مكاكنا باسنف. فاستنكرت العديد من الآيات هذا الوصف وجعل الله لقولهم شهادة ليحاسبهم عليهم. ربنا آيات هدو خيسة جتش إسان جانكنا إنكار الرد بسم أكسمت رجال الرجال تجرا أك إسان كتاتو رفتاو في الدنيا والآخرة. ربي سبحانه وتعالى قرآن سا خيسة كنجا قرآن خيسة ربي سبحانه وتعالى أكنجا وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. أكنجا ربي سبحانه وتعالى ملائكة ربي نوم